بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، دعوتو تافي هردفتو يوتيوب أمزا شيخ جابر اندخي سنو بكو مجرتان دي سلام مني خيني اسن الرتي هاروبو اسنين جيتشا. akkuma seentetti viidiyoo tana laayik godhuu hin dagatin. Akka gartee viidiyoon tun obboleeyyan kee hunda bira geessuuf jechuudha. Arraan tana wanni gaafatamne gaaffii tana keessatti yoo deebi'ii ta'e haa harkattu ta'e dhukkuboota nuti dura dursoo xumuru kana dhageeffadhu achi booda jala deemiiti pirogiraama kanaa gadhumaatti hordof jechuudha. Gaaffiin duraa tan gaafatamne dhiiga baatii kanuma yeroo takka namarraa hin cinne. Dhiiga baatii kanuma yeroo takka namarraa hin cinne taakka dawaa isaatii wajji himuu teenya. Talamadaa ammoo wanni gaafatamne dhukkubbii mataa cinaa mirgaa. Dhukkubbii mataa cinaa mirgaa miila mataarraa kaastee ilaanga miilaatti nama dhukkubdu laama dawaa isiitii wajji himuu teenya. Tan sadaffaa wanni gaafatamne qaama saalaa kan dhiiraa kan nama hooksisu akkamitti dawaa isaa harkachuu dandeenyaadha. Tan afraffaa wanni gaafatamne gaafii gartee obboleessi keenya kan nu gaafate sagalee isaatiis ol hin baafnu awurooppuma tana keessaa nu gaafate waa'ee dhukkuba coraa irratti dhufu hasaasiyyaa ja'aniin jechuudha. Dhukkuba haga kanarraa inshaallahu ta'aala arraan tana haasa'uuf teenya. Haga dhuma viidiyootti akka nu hordoftan kabajaaf jaalalaan isin gaafanna obboleeyyan. Duraan dursee obboleettii teenya tan gartee dhiini baatiidhaa irraa hin dhaabbanne san osooniifiin dawaa mukaatii fi dawaa taanuu hin himneef duratti du'aa hin godhaaf. Yaa ukhtana, yaa obboleettii teenya, Allah subhaanahu wa ta'aala dandeeyaadha. Khaaliq subhaanahu wa ta'aalaa dandeeyaadha dhukkuba kana sirraa haafuudhu. Wallaahi rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeeyaadha dhukkuba kana sirraa haafuudhu. Ani waa si beekeetii miti kaniin du'aa isii godhu. Duba gartee si dhukkuba ati ilma namaati, ati islaama ilma namaata hungee haadha. Duba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba kana sirraa haafuudhu. Ilma namaa rifachuudhaaf ilma namaa tahuu qoftiin geehaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeeyaadha fayyaatee guutuu si haa deebisu obboleettiiti. Obboleettiin teenya tun gaafii tana hoggaa na gaafattu hedduu qalbii tiyyanatu. Hedduu coraan kiyya jijjiirame. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka isin jirtutti fayyaa isii haa deebisuufi. Wallaahi gaafii hedduu coraa nama suukanneessitu. Gaafii hedduu gartee nama miitu. Nama keessa gallaaleef maal jettee na gaafatte? Yaa ustaaza keenya, wallaahi yeroo soomanni dhufe gartee ani soomana kana soomana na dhoorka dhiinni kun yeroo hunda narraa yaa'a jette dubo. Sagalee isiillee gartee ol baasee garaa isin raasuu hin barbaadu. Sagaleen isii sagalee nama boochiftu. Maal jettee gaafatte obboleettiin teenya tun? Yaa ustaaz, takkaa soomana kiyya kana likkis soomanee hin beeku. Duba dhiinni kun narraa citee hin beeku. Mana haakimaa dhaqeetiin kiniina fudhadhaa jette. Kiniinni isiin fudhattu kiniina gartee yeroodhaaf irraa qabu kiniina kana. Duba ukhtanaa fillaah, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa teessiif haa deebisu. Obboleeyyan xiqqishoo waaniin irraa dubbachuu fadhuutu jira. Wallaahi waan garaa nama nyaatu waahee gartee menstrual cycle waan ja'aniinitu jira. Menstrual cycle jechuun dawru shahriya yookaan dhiiga baatitti dhalatti dhufu. Dhiigni kun gartee dubo dhiiga muntadim yookaan dhiiga gartee dalagaa isaa likki qabatee deemu tahuudhaaf wanni kun wal qixxaachuu qabdi. Dhageeffadhaa. Qaama ilma namaa kana keessa waan jiruutu jira obboleeyyan. Keessaafuu shamarran hoggaa gartee dhiini baatiidhaa isaanitti dhufe. Dhiini baatii isaanii wal qixa tahuufi
Fayyaa qabaachuu fi fayyaa qabaachuu dhabuu waan itti beekaniitu jira. Dhiini baatiidhaa hoggaanii fi dhalatti dhufee guyyaa shan, guyyaa jaha irra taa'a, guyyaa torba achi achi rakkina qabaa jechuu. Yoo haalaan guddate jechuu fedheeti. Warra gartee sanii gaditti irraa dhumuus ni jira dafee. Akkuma amma asii gartan kana yeroonii fi dhiini baatii kun wal qixxaachaa hilleen guddachaa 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 dhufte. Guyyaa 28 irratti takka guyyaa 14 irratti hilleen tun dhoohuudhaaf qophooyti. Wanni gartee akka hilleen tun guddattu godhaa istiroogen jaaniin akka hilleen tun guddattee yoonii fi gartee seelii dhiiraa san dhabde dhootu wanni godhaa istiroogen jaaniin. Istiroogen kun yoo kan dalagu ta'e hillee tana guddisee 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 akka hilleen tun yeroo isiin dhoohichaa geesse yookaan dhiiga taatee bahuu geesse godhu. Kanammoo hillee tana akkatti dhootu godhuudhaaf ajaju isuma kana cina kaniin amma barruudhaan isin garsiisu progesteron jaaniin. Progesteron wanni ja'aniin kun akka hilleen dhalaa tun dhootutti ajaja jechuudha. Dhootu jechuun akka hilleen dhalaa tun dhiiga taatee isiin baatu. Yoo hormoonni lamaan kun hin dalagin, wanni lamaan kun hin dalagin, dhiini isii wal qixa hin ta'u. Ta garii garii dhiigaa turraan dhaabbanne, ta garii garii ammoo dhiini guutumatti gartee isiirra hin jiru ta'a. Bakka kanaa rakkinni kan dhufu jechuudha. Rakkina kana maaltu fidaa jennaan? Hypothalamus jaaniititi. Hypothalamus tuni sammuu dhalaa keessa, sammuu shamaraa keessaas ni jirti. Sammuu ilma namaa hunda keessa ni jirti. Hypothalamus tun tan gartee akka dhiini kun tartiibaan deemu ajajjuudha. Gaafa wanni kun ammoo dagate takka dhiini itti dhufuu mala, itti dhufuu dhabuu mala, itti dhufee irraa dhaabbachuu dhabuu mala jechuudha. Maal ajajaa jennaan FSH takkaahu LH waan ja'aniin kan gadaamee isaarra jiru obar hillee tana gartee kana kanatti basheessee dhiiga godhu san ajajaa jechuudha. Alaa kulli haal waa'ee kanaarraa yoo naasoo'ee namootan waa xiqqoo qofaatu nafaama. Warra gartee barnoota ammayyaa barate. Warra kaan nafaamuu hin dandeessan jechuudha. Tanaaf obboleettii tiyyatan gartee dhiini sitti dhufee sirraa deemuu dide waan ati gootuun si hima uktanaafillaa. Qaceellotti na dhageeffadhu. Wanni ati gootu muka bardaqoosh ja'aniinii fi gartee meeramiyyaa muka ja'anii muka lamaan kana walqixa isaa fiddeeti daa'ida. Mukni lamaan kun maal likkitti deebisaa jennaan hypothalamus tan jenne san akka isiin daleeydu godha taakka. Tan lammataa gartee istiroogen kan jenne kanaa fi kaanis akka isaan likkit dalagan godha. Qaceellon dhageeffadhu. Kimiyaan inni if keessaa qabu gartee yookaan dawaan inni if keessaa qabu waan tanaaf fayyadaa jechuudha. Muka bardaqoosh ja'anii fi meeramiyyaa muka ja'aniin kana ni fidda obboleettii tiyya walqixa isaa ni daa'ita. Hoggaa daa'itee bishaan oowwaa keessatti malaaqa takka guyyuu naqattee akkasitti dhuyda. Sirraa kota jechuudha. Ammallee gartee za'atar muka ja'aniin mukni san muka kana. Kaan ammoo daarusii yookaan qarfaa muka kana fiddee walit daayite isaan lamaan kanaas daqiiqaa 4 haga walit daayite san haga gartee walit daayite irraa dhuguu deemtu kubbaa tokkicha san daqiiqaa 4 bishaan gubbaa ibidda gubbaa keessa bishaan keessa neexe. Hoggaa isaa waliin danfan fiddeeti duba gartee guyyaa 4 akkasitti dhuyidaa jechuudha. Dhiini keelikki deebi'e. Akkas goota obboleettii teenya. Obboleettiin teenya ammas tan kiristiyaanaa takka gaaffii isiin nu gaafatteetu jira. Ilma namaa kana hundaa'u fayyaduudhaaf. Ilma namaa gahuun, ilma namaa tahuun gahaadha. Kiristaana, Islaama, Oromoo nama biraati jennee adda hin fillu. Namni nama tahuudhaaf abbaa fedhe haa ta'u Hamzaa Sheekh Jaabir gargaaruudhaaf qophii. Obboleettiin teenya tun maal jettee akka gaafattee mee na wajjin dhageeffadha.
nagaa oltani sheekaa nagaa dhaqqam jirtu nagaa galata rabbii nagumaa naanillee barumsa kee kun baay'ee tokko nutti tole beekta karaan si argadhu dhabe tole amma lakkoofsa keetiittis teera lakkoofsa keetiin si argachuuf hin jira wannan si gaafadhuun baay'eetu jira wannan sarara baradhis waan baay'eetu jira mee karaa irratti deebi egaati karaa irratti daawwan waasaappii irratti onlaayin irra hin jirtu waan ta'eef mee yeroo deebitiin si dubbisa. Assalaamu alaikum. Nagaa jirtu akkam nagaa dhaabboleessa koo si jira galata rabbii nagaa kooti. Ani si gaafachuu waan hin barbaade dhibee mataatee dhibee mataa baay'ee bu'uu baay'ee balaa tokkoon qaba beektaas. Yeroo inni natti of na wallaalchisaa karaa tokkoon duwwaa na dhukkuba. Yeruma mara jechuudha. Annaa kana si gaafachuun barbaade daawwaasaa maaliidha? Jarrin bira jedhu. Daawwaa yeroo ta'u tokko paraastamool anaa kennu paraastamool sunillee waan akkanatti wayyeessus hin jedha waan akka baqa suruma natti abaasa yeroo inni natti ka'ee mataan sun akkas tuuf na wallaalchisaa na kuffisaa faadha dhugaa baay'ee tokko kanaan irra kadhas hin jedha mee daawwaasaa yoo qabaatte yoo daawwaasaa mee natti hime anis hin jedhu obboleessaa deebi'ee dhufeera karaa tokko na dhukkuba. Karaa mirgaatiin na dhukkubu yeroo na dhukkubu jechaadha mirgaan yeroo na dhukkubu mataarraa kaasee harka keessa hanga lugu ka'utti jechuudha. Isti kanuma si gaafachuu barbaade tanaan. Akkuma amma dhageessan kana mataa cinaa takkaatu na dhukkubaa jette ilaa hanga miilaatti. Oktana obboleettii teenya waan ati godhuu qabduutu jira tagartee. Achi booda mataan sitti hin deebine inshaallah inshaallah dawaa ati yoo isii tana fayyadamte achi booda sitti hin deebine siif hima dubbo rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dawaa siif haa godhu muka gartee zayzafuun ja'aniin muka kana fuuteetitee obboleettii tiyya baala isaa ka asi gartu kana fuutee bishaan keessa danfiftee yookaan bishaan dhoowwaa keessa neeyxee walin laayxee gaagoota. Akkasitti torbaan lama torbaan sadii takkaawuu baate takka fayyadamta guutumatti sirraa moonni mataa jedhamuu fi dhukkubbiin ati cinaachaa ka'ee mattu kun guutu sirraa deema jechuudha. Bi'idhnillah inshaallahu ta'aala. Ammallee obboleessa keenya sagalee isaa ol baasuu hin barbaanne. Waa'ee hasaasiyyaarraa gaafate obboleessa kiyya qaaliif kabajama. Waa'ee hasaasiyyaa amma duras irraa dubbadheetiin adda babaasee qacellotti ibsee kaa'e. Viidiyoo tana laali hedduu irraa fayyadamta je'eetiin yaada. Yoo ammoo wanni viidiyoo tana keessaa si dhibu jiraatte ana akkuma gartee gama duubaatiin na gaafate sanittiin adda waltee na gaafachuu dandeessa. Ammallee qaama saalaa dhiiraa kan hoosisu obboleessa keenya tokkos na gaafate obboleessa keenya kan kiristaanaati na gaafate kabiraatis kan islaamaatis akkasuma dhufee na gaafate gaafiin tun waan hoddummaattee jirtuuf deebisuun dirqama taati jechuudha. Tanaaf qaama dhiiraa saalaa kan hoosisu dawaan isaa maali waan jedhu tartiibaan na jala deemina dhageeffadhu. Duba obboleeyyan kan daawwachaa jirtan YouTube Hamzaa Sheekh Jaabir. Warri ammaan tana seenaa jirtan laayikii tuquun dagatinaa akka viidiyoon tun nama hedduu bira geessee namootan hedduun san irraa fayyadamaniif jecha. Egaa qaama saalaa kan dhiiraa kan hooksisu yookaan kan nyaanyaatu afaan Oromoo keenyaan afaan biraatiin kan hooksisu maali dawaan isaa? Gabaabumatti siima obboleessa kiyya. Yeroo hedduu osoo gartee cidhaan kana ifooquu gizee takka takka akkam godha seeta akkana cidhaan kana niin hooqa jedhee siljee cidhaan kun haga dhukkubee gartee silii cidhaan nama dhabuu osoo hin ta'in silii laalaa biraa akka nama haalaan qunxuu ta'e tokkotti isa dhukkuba osoo hooquu jechuudha.
akkasumatti gartee qaamni kaanis waliin nyaata maal godhuu qaba? Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaalatamoo, wanni nuti chaayinaa lafa narra teenyee fi osoo isin humaata akkanuuf hin goone yookaan gartee maallaqa nuu kafalaa isiniin hin jenne isinii himnuuf billaahi calaykum. Mee waan takka isin haa gaafadhu, afaan oromootiin yoo fagaatte nama lama na fakkaata. Hamza Shee Jaabirii fi Shee Ali Hassan Shuunee. Shee Ali Hassan Shuunee immoo YouTube isaa subscribe godhuun dagatina. Hedduu wanni inni gartee hojjechaa jiru waan ajaa'ibaati. Caalima guddaadha. Dawaas qacellotti nuu ol warra beekaniidha. Nu lamaan qofa yoo kan fagaattu tahe dawaa kana ozoonii fi maallaqa kafalaa isiniin hin jenne asirraan isinii himnu. Duba ahibbatii fillaa akkam gootan seeta cidhaan isin nyaatu yookaan qaama saalaa isin nyaatu kana khalla tuffaax waan kana ni fidda. Khalla tuffaax kana gartee galgala hoggaara fuudeemtu cidhaan kee kanaa fi naannawa meeshaa san hundaanu akka waan dhiixee shukkumtu dura ni dhiixa. Eegasii khalla tuffaax kanaan irra dibdee jechuu waan akka jibrii fuutee kanatti irra oofta. Taa akka ji'i. Kalamada ammoo zayta alkhirwa yooni fi waliin nayxees bareedaadha. Zayta alkhirwacii fi khalla tuffaaxii fi asiira shunkurtaa irra guddaan namaagaa gaafa gartee nuti waa'ee shunkurtaa sanaa soynu shunkurtuma tanaa'uu namootan qaldii godhatanii gartee itti maarree jedhan hedduu jira. We don't care it. San nuti irran kaa'inne. Waan ati gootu qacalla dhaggeeffadhu. Asiira shunkurtaa ni fidda. Zayta alkhirwac ni fidda. Khalla tuffaax ni fidda. Khalla tuffaax jechuun waan kana. Zayta alkhirwac jechuunis waan kana. Asiira shunkurtaa ammoo ni beeyta. Waan kana fiddee fallaana lama khalla tuffaax goota. Fallaana tokko zayta alkhirwac goota. Fallaana tokko asiira shunkurtaa kana goota. Waliin laayxee. Qaama kee kana waan akka jibrii fuutee isa kanaan irra dibda jechuu bakka si nyaatu san hundarra dibda guutumatti sirraa kota jechuu. Ammas isaanuma kanaanu hopha hophatti godhuu hin dagatiin. Isaanuma sadeen kanaanu hopha hophatti godhuu hin dagatiin jechuu. Tanaaf gaa ahibbati wa ahbaabii fillaah wallaahi isin fayyaduu hin dhaabnu haga lubbuun jirru. Wanni gartee isin nu gargaartaniin viidiyoo tana laayik tuuxanii sheer gootanii akka nama hunda bira akka geessu. Namni hundi karraa fayyadamuu barbaanna. Namni keenya dhugaa rabbii yoo walitti himne sooshaal miidiyaadhaaf haare akkamii yoo kanaan jettu taate fakkeenyaaf amma. Namootan viidiyoo tana agartan viidiyoo tana laaltan nama gartee wanni akkanaa isa bira hin geeniif akka hunda bira geessuuf sheer godhuun dirqama keessani. Ammaas namootan garigariitii jira wannummaan akkana haasa'uu kunuuhu maaliif nu keessaan hin eegalaminii jechuudhaaf warra hinaafee bakka seenu dhabu jiruutu jira. Hataa haga maqaan irra kaayan loogoo teenya hatan maarree keenya hatan jedhanii. Mee YouTube kiyya jala deema obboleessa kiyya. YouTube kiyya kana jala deema haga dhumaatti loogoo Hamza Shee Jaabir malee ta biraa takka hin agartu billaahi aleyka. Tanaaf namni kun hoggaa itti waan namaan kuffisu dhabe karaa itti siin kuffisee an alaa kulli haal. Na kuffisuu osoo hin ta'in osoo faayidaa naafi uummata jidduu maqatanii bareeda. Khalluu beeynii wa beeyna annaas. Mee naafi uummata jidduu hin dhaabbatinaa waliin nu dhiisaa baha. Waan gartee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu beeksise uummata keenyaan fayyanna. Waaniin anaasoo kan ammoo yoo shakkii irraa qabaatte nama garigariitiin baana. Mushakkii kee jira.
nama gargari ka shakkiin isaa guddootu jira. Waan hin naasoo kanarraa ka shakkii qabaattu taate barreessi deem laali. Waan hin itti tamaammane malee si naasawu. Waan hin ittiin tamaammanne namaa fi si hin fidu. Waan faayidaa isaa agarree namni itti fayyadamee agarre malee waan biraatis namaaf hin finne. Namootan garigarii osoo siin beeyne kanuma lafaa ka'anii waa'ee keetti irraa hoogga'aa sa'an. It's a big shame. Tuni sheemii guddoodha beeyta. Tanaaf hasidhiyoo maaltu urree itti mare akkam jaansa? Hasidhiyoo maaltu hurree itti mare? Hafagoo ammoo maaltu sitti si barsiise? Maaqsa tokko jira? Akkasi ifitti tamaammannu malees namaaf hin himnu. Tanaaf laayikii tuqu egaa hoggaa seente maali? Laayikii tuqu viidiyoo hoggaa seente. Laayikii tuquun akka nama hedduu bira geessu gootii waliin hin jenne. Tanaafuu ahibbatii fillaa. Wallaahi isiniin jaaladha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba zamanaa kanaas. Aboo dhukkuba zamanaa kana Rabbi subhaanahu mee du'aa godhannu obboleeyyan. Yaa Allah. Yaa Allah ati dandeeyaadha. Yaa Rabbi sumaatu gartee ud'uunii astajib lakum sumaatu nuun je'e. Yaa Khaaliqa dhukkuba kana nurraa fuudhi. Yaa Rabbi ni dandeeysaa dhukkuba kana nurraa dhabamsiisi. Yaa Rabbi dhukkubni kun wataa dara ati gartee ergatte irraa takka. Yaa Rabbi gahe nuun je'e. Yaa Rabbi gahe nuun je'e. Yaa Rabbi gartee miskiinonni biyya Afrikaatii fi miskiinonni addunyaa irra jiran kun hundi miskiina. Humaat akkan danda'anii? Yaa Rabbi nurraa kaasi. Yaa Rabbi ati danda'aadha. Yaa Rabbi gahe nuun je'i. Yaa Rabbi gartee sodaanne yaa Khaaliq. Yaa Khaaliq nu beeyta keessa keenya nuti daciifa. Dacufa aṭ-ṭālibu wal-maṭlūb ja'an. Gartee dhukkubni kunis daciifa. Nutis daciifa. Kadhataa fi kadhatamaa nu dadhabee jaan. Dadhabaadhaa jaan. Akkana jechuun obboleeyyan waan daciifa xiqqaa kana firraa dadhabne. Waan daciifa xiqqaa kana gartee akka goonu wallaallee isa sodaanna. Yaa Rabbi tatanaa oliitis ni qabdaa. Nurraa qabi yaa Rabbi. Yaa Rabbi ati dandeeyaadhaa. Qilleensuma bareedaa tokko fidii maarree vaayiras ka ja'aniin kana dhabamsiisi. Dhabamsiisi yaa Khaaliqa ni dandeeysa. Tanaaf obboleeyyan. Bakka jirtanii du'aa'ii godhaa. Waan gartee ammoo isin irra jabaachuu qabdaniitu jira. Ta duraanuu gartee irra jabaannee jiru. Muslimni guyyatti hoggushanii ol harkaa fi miila isaatu dhiqata. Maalayya waan bira kutee funyaan keessa dhiqata. Tanaaf nadaafaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuu kennee nuun badhaase tana. Jabeeffachuu salaata jabaachuu nama salaata jabaatu kiroo naan hin qabu boo dhugaa walitti dubbanna. Shan guyyatti dhiqata. As bira kutee shan gartee guyyatti bowliin isa irratti hin goggoydu. Sigalee tanaaf ahibbatii fillaa bakka jirtanitti du'aa yoo hoddummeessuu rabbii keessanitti hirkachuu namni rabbii irratti hirkate gartee hirkoonsanii alaa hin hafne. Asuma irratti isin irraa gabaabsa. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'aala wa barakaatuh. Ila liqaa.